kendi gahama iyyin darbatu simidu lafen kena emarafama waaqayyo maltu dadabama masarandina kendi gahama iyyin darbatu simidu lafen kena emarafama waaqayyo maltu dadabama lolechi waaqayyo chi lolechi waaqayyo chi lolechi waaqayyo chi moichi so waaqayyo chi lolechi waaqayyo chi lolechi waaqayyo chi lolechi waaqayyo chi moichi so waaqayyo chi sodatini lole gamno mi male sodatini lole gamno mi male sodatini lole gamno mi amale sodatini lole gamno mi male sodatini lole gamno mi male sodatini lole gamno mi amale konkolata fardini lante gara kena himi sodate giftin si basa garbuma shibuke ejire yemunda konkolata fardini lante gara kena himi sodate giftin si basa garbuma shibuke ejire yemunda loleche waaqayyo chi loleche waaqayyo chi loleche waaqayyo chi moichi so waaqayyo chi loleche waaqayyo chi loleche waaqayyo chi loleche waaqayyo chi moichi so waaqayyo chi sodatini lole gamno mi male sodatini lole Iddoo adda addaa teessanii dubbii waaqayyoo dhaggeeffachuudhaaf yeroo kana kan dhiyaatan hunduma keessan nagaan waaqayyoo bakka jirtanitti isin wajjiniin haa ta'u. Hafuurri qulqulluun galgala kana immoo wanta inni nutti dubbatu dhaggeeffachuudhaaf dhiyaachuu keessanitti waaqayyoon baay'een galateeffadha. Faarfataa Magarsaa waaqayyoo isa haa eebbisu. Faarfannaa seenaa keessatti bara keessatti hin irraanfanne adda addaa nu gumaachuu isaatiif nu eebbisuu isaatiif baay'ee galateeffannaa. Guyyaa har'aa dubbii waaqayyoo humna amantii jedhu seenaa jireenya Toomaas irra dhaabbannee waan ilaallu kanan qabadhee dhiyaadhe. Akkuma beekamu imala kadhannaa keenyaa guyyaa 40 erga jalqabnee har'aa guyyaa 34 geenyeerra. Guyyaan borii guyyaa 35ffaadha. Sana booddee sanbata guddaadhaa kaasee guyyaa 5 duwwaatu nu hafa. Guyyaa 5 isa dhumaa yeroo kadhannaa raajii, yeroo kadhannaa ergaa, yeroo kadhannaa fayyinaa, yeroo kadhannaa humnaa, yeroo kadhannaa dibataa, yeroo kadhannaa moo'ichaati waan ta'eef isa kanarratti akkasiin hirmaattan afeerraan koo yeroo kana isinii gochuun barbaada. Egaa dubbii waaqayyoo irra dhaabbannee har'a galgalaa kan nuyi ilaallu seenaa Toomaasii. Bor immoo yoo fedha waaqayyoo ta'ee ergamaa kan biraan fudhadhee dhiyaadha. Ergamoota 6 kan hafee jiru. Amma ammaatti Indiriyaasiin, Filiphosiin, Naatnaa'eliin ilaalleerraa. Akkasumas immoo kaleessa immoo Yaaqoobii fi Yihudaa ilaallee har'a immoo Toomaasiin ilaalla itti siqnee. Har'a kan nuyi ilaallu waa'ee wal'aansoo jireenya amantiiti. Nama tokkoon jireenyi isaa, imalli isaa, karaan isaa, egereen isaa, adeemni isaa maal fakkaataa jettanii yoo na gaafattan namni amantii isaa fakkaata. Hamma amantii isaatii ga'a. Namni hamma baay'ina isaa, hamma qabeenya isaa, hamma beekumsa isaa otoo hin taane hamma amantii isaatii ga'a. Lafti nuyi qaqqabuu dandeenyus, lafti nuyi ga'uu dandeenyus, ga'uu nan danda'a jennee bakka amannu sanadha kan nuyi ga'uu dandeenyu. Kanaaf yeroo kana Toomaas jireenya isaa keessatti nama jireenya wal'aansoo jiraatedha. Akkaataa macaafni qulqulluun nutti mutti. Waa'ee waaqayyoo, waa'ee hafuuraa, waa'ee dubbii waaqayyoo, waa'ee Kiristoos Iyyasuus duukaa bu'uutti nama jireenyi isaa wal'aansoo baay'ee keessa darbedha Toomaas. Nama gaaffii baay'ee qabudha. Nama mudannoodhaa fi muuxannoo jireenya isaa keessatti kallattii adda addaatiin isa qaqqabe yeroo ilaallu nama waan gurguddaa hedduu keessa darbe ta'uusaa argina. Maqaan waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Egaa har'aa jireenya Toomaas humna amantii, shakkii, sodaa, yaaddoo mo'achuu dandeenyu
inni maa inni isa kamii isa jedhudha kan nuyi walii wajjiniin ilaallu. Asirratti gaa kan nuyi ergaa kana ilaallu jireenya Toomaas irraa maal baranna har'a? Anaan maal na hidhachiisuu barbaada? Maal na barsiisuu barbaada? Maal na gorsuu barbaada Waaqayyo? Siinoo maal si hidhachiisuu? Maal si gorsuu? Maal si barsiisuu barbaada Waaqayyo? Kadhannaa keenya guyyaa 40 kana keessatti akka nuyi jireenya amantii barannu nu godha. Har'a ganama tun kana qophaa'u utuu waa'ee kanaatiifis immoo Waaqayyoon kadhadhu waanuma guddaa tokko fideena keessatti dhangalaase Waaqayyo. Maqaan isaa bara baraan haa eebbifamu. Haalelluuyaa. Waanuma guddaa tokko maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Haalelluuyaa. Warri macaafa qulqulluu qabdan wangeela Yohaannis baafadhaa. Seenaan Toomaas irri caalmaan isaa kan inni barreeffamee jiru wangeela Yohaannis irratti. Wangeela Yohaannis boqonnaa 11 irraa kaafnee waa tokko tokko tuqaa gurguddaa jireenya Toomaas keessa jiran ilaalla. In kadhanna. Gooftaa Yesuus Kiristoos galgala kana akka nu barsiiftu, akka nutti dubbattu, ergaa akka nuuf laattu, akka nu hidhachiistu, akka nu jajjabeessituun si kadhadhaa. Ati humna qabdaa, ati dandeettii qabdaa. Yaa Waaqayyoo wanti si ittisu, wanti si iggitu, wanti karaarraa si deebisu hin jiru. Waan feete waan jaallatte hin raawwattaa. Maqaa Yesuus Kiristoosiin galgala kana nu gargaari. Sirraas akka barannu immoo ati nu jajjabeessi. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin. Ameen. Jireenya Toomaas keessaa gaafa seenaa Toomaas arginu inni jalqabaa Toomaas gaafuma dubbatu wangeela Yohaannis boqonnaa 11 lakkoofsa 16 irratti jireenyi Toomaas rakkoo gurguddaa akka inni qabu ilaalla. Macaafni qulqulluun waa'ee Toomaas gaafa dubbatu Toomaas rakkoo gurguddaa 3 qaba. Rakkoon isaa inni tokkoffaan abdii kutannaadha. Rakkoon isaa inni lammaffaan waldhaalummaadha. Rakkoon isaa inni sadaffaan immoo amantii dhabuudhaaf shakkiidha. Har'a Gooftaa Yesuus Kiristoos abidda dubbii Waaqayyootiin rakkoo kanaa nurraa harcaasa, nurraa guba, nurraa dhaa, nurraa buqqisa. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Dubbii isa jalqabaa. Dubbiin jalqabaa wangeela Yohaannis boqonnaa 11 lakkoofsa 16 irratti Gooftaa Yesuus Kiristoos asitti ergaa tokko dubbata yookiin immoo hojii tokko tunni hojjetu asirratti argina. Ifama wangeela Yohaannis boqonnaa 11 lakkoofsa 16 akkas jedha. Toomaas inni Didimoos jedhamee egaa kottaa hin dhaqnaa nuyis barsiisaa wajjin hin duunaa jedhee barattoota warra kaanitti dubbate. Kottaa hin dhaqnaa nuyis barsiisaa wajjiniin hin duunaa. Fuuldura keenya maaltu jira jedhee dubbataa jira? Du'a. Waan tokkoon sitti hima. Fuuldura keenya duuti hin jiru, du'aa ka'u jira. Fuuldura keenya duuti hin jiru, jireenyatu jira. Fuuldura keenya dukkanni hin jiru, ifatu jira. Toomaas garuu nama abdii kutate waan ta'eef jireenya isaa keessatti nama abdii kutannaadhaan deddeebi'aa jiru waan ta'eef maal jedhaa? Kottaan dhaqnaa, kottaa kaanee adeemnaa. Gaafa dhaqnee achi geenyu maaltu nu mudataa? Du'a. Du'a si eeggataa jira kan siin jedhu. Salphina si eeggataa jira. Kufaatii si eeggataa jira. Badiisat si eeggataa jira isa jedhu hin soba. Inni kan seexanaati. Waaqayyo garuu du'aa ka'uu, jireenya haaraa, abdii, ifa, lalisuu maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Isatu fuuldura keetti qophaa'ee jira siin jedha. Yesuus Kiristoos kottaa gara Yihuudaa dhaqnaa jedhe. Seenaa xinnoo isinitti hima. Wangeela Yohaannis boqonnaa 11 irratti dhaamsa tokkotu isa qaqqabe. Yesuus kaaba Israa'el jira. Dhaamsi kun kan inni dhufe kibbarraati. Kibba kan jiru magaalaa Yerusaalem, gandeen akka Beetlehem faa, Bitaaniyaa faa achi kibba jiru. Magaalaan Yerusaalem achi kibba jira. Kaaba immoo magaalota Beetasayidaa faa, Qifirnaahom faa, Qaanaa faa, Galiilaa faa, Naazreet faan kun immoo akka jiranitti naannoo qarqara galaana Galiilaa achi jiru. Yesuus Kiristoos kaabarraa tajaajilaa jira. Kibbarraa dhaamsi kun dhufe. Obboleessi keenya inni ati jaallattu Alaazaar du'eeraatii, dhukkubsatee du'eeraatii, maaloo nu qaqqabi jedhaniitu
Maariyaamiif Maartaan dhaamsatti ergatan. Yesus Kiristoos erga dhaamsa kana argatee booddee dhaamsa kanaa wajjiniin gara guyyaa lamaa barfateetu amma hin dhaqna jedhe. Kaanee dhaqna jedhe. Oduun tokko immoo achumaanis dhufeera. Oduun dhufe kun immoo maa inni lakkoofsa 7 irratti kana booddee garuu Yesus mee kottaa ammas gara biyya Yihuudaan dhaqnaa jedhee barattoota isaatti dubbate. Barattootni isaa immoo barsiisaa jedhan. Dhiyoo kana Yihuudoonni dhagaadhaan si dha'uu barbaadan ati immoo ammas achi dhaquu yaaddaayii ittiin jedhan. Achi warra si ajjeessu barbaadutu jira. Achi warra si barbadeessu barbaadutu jira. Achi warra si salphisuu barbaadutu jira. Achi warra dhagaa sitti darbachuu barbaadutu jira. Deebineetu achi dhaqna jettaa iyyaa barsiisaa jedhani. Akkamittiin achi dhaqna jettaa. Kana beeka gaa Toomaas. Kanaaf Toomaas maal jedhee egaa kottaan dhaqnaa. Wanti nuu oolu hin jiru. Barsiisaa wajjin dhaqnee hin duunaa jedhe. Rakkoon Toomaas inni jalqabaa abdii kutannaadha. Toomaas maaliif abdii kutate? Sababa 4. Tokkoffaa Toomaas kan inni abdii kutate jireenya isaa keessatti Toomaas nama haala ilaalaa, haala dhaggeeffataa, haala daawwataa, haala qorataa, haala iyyaafataa deemudha. As galagalee haallattamii jedha. Achi galagalee haallattamii jedha. Namni maal odeessaa jira? Namni maal jedhaa jira? Sooshaal miidiyaan maal barreesse? Feesbuukiin maal jedhe? Yuutuubiin maal jedhe? Tiwiitariin maal jedhe? Zeenaan kun maal jedhe? Zeenaan sun maal jedhe? Sun maal jedhe? Firri maal jedhe? Diinni maal jedhe? Alagaan maal jedhe? Dhiyoodhaa maal jedhanii? Fagoodhaa maal jedhanii? Kana quba qabaachuun dammaqanii nama quba qabaate ta'uun baay'ee gaariidha. Garuu jireenya ofii haalaaf mudannoof odeeffannoo irra dhaabbachuun wallaalummaaf dogoggora jireenya amantii keessatti. Dubbii Waaqayyoo keessatti namni Waaqayyoo haala laalaan deemu Waaqa laalaa deema malee. Haala laalaan deemu Waaqa ilaalaa adeema malee. Toomaas rakkinni isaa odeeffannoo kana dhaga'eera. Yihuudaan mandara diinaan guutamtedha. Dhagaadhaan nu tumuu barbaadu, nu ajjeesuu barbaadu, nutti ijaaramaniiru, nurratti koraniiru, nurratti shira xaxaniiru, nurratti qophaa'aniiru, kiyyoo qopheessaniiru, yoo dhanne itti gallaa. Barsiisaan garuu hin dhanna jedheera. Kaagaan dhannaa garuu hin duunaa jedhe. Abdii kutateera. Maaliif? Haala irra dhaabate. Rakkoon Toomaas inni lammaffaanii ka'aa hin dhaqnaa inni jedhe kun eenyunni laataa jedhee Iyesuus Kiristoosiin eenyummaa Iyesuus Kiristoos nama qalbeeffate miti. Eenyunni hin dhanna jechaa jiru kun. Sadaffaan rakkinni Toomaas rakkoo gurguddaa kanaan dura keessa darbanii as ga'anis immoo nama yaadatu miti. Iyesuus Kiristoos du'aa ka'uun Alaazaar dinqii inni hojjete isa 7ffaadha. Dinqii gurguddaan 6 kanaan dura ta'eera. Beela'aan nyaateera. Dhukkubsataan fayyeera. Jaamaan argeera. Seenaan gurguddaan ta'eera dubbii Waaqayyoo keessatti. Isa kana hundumaa irraanfateetu seenaa kaleessa Waaqayyo karaa ilma isaa Yesuus Kiristoos isaan gidduutti hojjete sana irraanfateetu har'a maal odeessaa jira? Abdii kutannaa. Arfaffaan immoo kan Toomaas dagatee kottaa gara Yihuudaa dhaqnaa inni jedhe kun akka inni isaanii wajjiniin dhaqaa jiru irraanfate. Gaarii godhaati na dhaggeeffadhaa. Gara seenaa haaraatti galaa jirra. Gara bara haaraatti galaa jirra. Gara haala haaraatti galaa jirra. Dhundhumaaf gindaaba seenaa haaraa keessa seenaa jirra. Yeroo achi keessa seennu kanaa kan nu yaadachuun nurra jiru inni jalqabaa haalli akkuma jirutti dukkanaa'a, sodaachisaa, yaaddessaa, dhiphisaa, naassisaa, roomisiisaa ta'uu danda'a. Haalli nuyi arginu baay'eensaa
waan nu gammachiisu ta'uu dhiisuu danda'a. Garuu waan tokko keessaa filachuutu nurra jira. Kottaa itti adeemnaa inni jedhe Iyyesuus. Kaleessa inni nu ceesise Iyyesuus. Isinii wajjiniinan dhaqa inni jedhe Iyyesuus. Kanaaf abdii kutachuun nu barbaachisu. Abdiin jira jechuutu nu barbaachisa. Biyyi lafaa nuyi keessa jiraannu ifaa, bari'aa, qajeelaa, tottolaa, walqixxaataa, sololi'aa in adeemu kana booddee burjaaja'aa hamma ilmi Waaqayyo Yesuus Kiristoos deebi'ee dhufutti manca'aa, diigamaa, walitti duulaa, walitti ka'aa, wal nyaataa, wal ari'aa, wal jibbaa, wal dhiibaa, wal ajjeesuutti adeemaa jira biyyi lafaa. Kun imaluma isaati, kuni sagantaadhuma Waaqayyo dubbii macaafa qulqulluu irratti kaa'edha. Hamma ilmi Waaqayyo Yesuus Kiristoos deebi'ee dhufutti. Kanaaf keessaa baqannaaree, kanaaf duddatti laannaaree, kanaaf abdii kutannaaree, waawuu Yesuus Kiristoos isa kana nu barsiifne. Jireenya Toomaas keessaa abdii kutannaan kanaaf gale. Maaliif gale jireenya Toomaas keessa? Nama odeeffannooti. Aniif isin bara kanaa barichi bara odeeffannoo waan hin ta'eef, information age waan ta'eef, wanti nuyi dhageenyu hedduunsaa addunyaa guutuurraa wanti ta'u sekendiitti daqiiqaatti harka keenya keessa waan galuufi inuma iyyiti xop, inuma iyyiti xop, notification xop, ilaali xop, dubbisi xop, kana keessa bu'aa waan ooltuufi kunis ammas in iyyiti, ammas in dubbifna, ammas as jenna, ammas achi jenna, ammas as jenna, hin mooqamna, hin jeeqamna, hin yaaddofna, hin sodaanna, soba baay'eetu adeema, olola baay'eetu adeema, waan ciigaasisaa, waan nu aarsu, waan nu gaddisiisu, waan nu yaaddessu darbataa oola seexanni. Yeroo sana nuyi kana ilaalleetu abdii kutanna. Abdiin kutatin. Akkati abdiin kutanne kan godhu tokkoffaa ilmi Waaqayyoo Yesuus Kiristoos hamma dhuma bara baraatti si wajjiniinan jira jedheera. Lammaffaa seenaa ani kaleessa macaafa qulqulluu keessatti godhe duwwaa miti, seenaa ani jireenya kee keessatti godhe. Eeyyaa qilaaddaan namaasiya. Rakkoo ani si ceessise, galaana ani si qaxxaamursiise, biyya onaa keessa darbite, diina baay'ee ani si bittimse, kiyyoo baay'ee ani si hiike. Hin dagatin. Har'as isa caala gochuu nan danda'edha. Kan biraa immoo kottu naqnaa kan jedhe ana itti adeem hin sodaatin, itti lix hin sodaatin, irra jedhu hin sodaatin, Iyaarikoo ilaaltee hin deebi'in, Amaaleeqin ilaaltee hin baqatin, hin diigamaa jedhe Magarsaan. Maqaa Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Haaleluyyaa. Hin diigama jedhe namni Waaqayyo. Baay'ee natti tola faarfannaan Magarsaa kun. Masaraan diina kindi gahama, iyyin darbatu simmiidhu, lafeen keenya eema rafama, Waaqayyoof maaltu dadhabama. Masaraan diina kindi gahama, iyyin darbatu simmiidhu, lafeen keenya eema rafama, Waaqayyoof maaltu dadhabama. Loleechi ka Waaqayyooti, loleechi ka Waaqayyooti, loleechi ka Waaqayyooti, moo'ichiso ka Waaqayyooti. Loleechi ka Waaqayyooti, loleechi ka Waaqayyooti, loleechi ka Waaqayyooti, moo'ichiso ka Waaqayyooti. Sodaatini lole, gamnomi maale, sodaatini lole, gamnomi maale, sodaatini lole, gamnomi amale, sodaatini lole, gamnomi maale, sodaatini lole. Sodaatin, hin sodaatin, hin sodaatin, hin sodaatin, hin sodaatin, hin sodaatin, abdiis hin kutatin inni Waaqayyo jedhu kanaafi. Hin sodaatin, abdiis hin kutatin inni Waaqayyo jedhu kanaafi. Toomaas haala laale warri Yihuudaa nama ajjeesu, warri Yihuudaa dhuguma nama ajjeesu. Yerusaalem jedhe Yesuus Kiristoos.
Yerusaalem, Yerusaalem, magaalaa raajota ajjeeftu jedhe. Namoota qajeelaa, namoota waaqayyoo, namoota gaarii, namoota dhugaa, namoota haqaa, namoota mirga isaanii jiraataniif barbaaddatan kan ajjeeftu magaalaa abaaramtuudha Yerusaalem. Ermiyaas fa'aa achitti dhiphatan. Ergamoonni achitti tumaman. Isxifaanos fa'aa achitti dhagaadhaan falaxamanii ajjeefaman. Ilmi Waaqayyoo Yesuus Kiristoos achitti fannifamee du'e. Yerusaalem magaalaa raajota ajjeeftu. Haa ta'u iyyuu malee garuu hin sodaannu jedhe. Hin sodaannu. Inni nu fuuldura jiru, inni nu fuuldura adeemu, inni karaa cabsee adeemu Yesuus Kiristoos. Jireenya Toomaas jechuun jireenya abdii kutannaati. Har'a warri abdii kutattan namoota baay'eetu jirtu. Abdii kutattaniittu. Haala laaltanii, bara laaltanii, seenaa laaltanii, olola laaltanii, odeeffannoo laaltanii, humna namaa laaltanii, qabeenya namaa laaltanii, baay'ina namaa laaltanii, baabsuu namaa laaltanii. Jettaniittu. Yesuus Kiristoos garuu an wangeela kanan isiniif erge, kakuu kanan isiniif gale, ifa kanan isiniif erge, raajii kanan isin irratti roobse, ayyaana koo kanan isiniif kenne, waldaa koo kanan isiniif dhaabe, ergamoota kanan isin gidduu yaase, faarfataa, lallabaa, ergamaa, raajii isin gidduudhaa kanan kaase. Kanaaf miti isin saba moo'aadha nuun jedha Waaqayyo. Saba moo'aadha malee saba moo'amaa miti. Seexanniif ergamoonni Luusifar ijoollee Waaqayyoo moo'achuu hin danda'an, wangeela moo'achuu hin danda'an. Nuyi abdii hin kutannu yaa seexanaa dhaga'i. Erkaar daalalabaa shaaralabaadhiyaa. Jireenyi Toomaas rakkinni isaa abdii kutannaadha. Inni lammaffaa jireenyi Toomaas rakkinni isaa wallaalummaadha. Wallaalummaan firoota koo dhukkuba rakkoo isa guddaadha. Biyyoonni baay'een kan isaan hiyyoomaniif, wal nyaataniif, gadadoomaniif wallaalummaadha. Albuudaan bareedina qilleensaatiin, teessuma lafaatiin, baay'ina namaatiin Awurooppaa fi Afrikaa yoo wal bira qabne waliin dorgomsiisuu hin dandeenyu. Laga gurguddaa, lafa gurguddaa, lafa qonnaadhaaf ta'u, lafa bunaaf ta'u, lafa qamadiidhaaf ta'u, lafa garbuudhaaf ta'u. Albuuda yoo jettan, boba'aa yoo jettan, daayimandii yoo jettan, warqee yoo jettan, bineeyyii lafa kanarra jiru yoo jettan, qilleensa bareedaa kan cabbii hin qabne, kan gubiinsa hin qabne, kan Afrikaa fakkaatan jiru. Gadadoon hiyyumaa garuu akka Afrikaa miidhuu eessayyuu miidhaan jiru. Awurooppaa ji'a yartuu aduu argu, ji'a yartuu gammadu, ji'a yartuu gadi ba'u, waggaa waggaatti haguuggatanii cabbiin amma funyaanitti tuulamee hollachaa dukkana keessa jiraatu. Maaliin durooman ree? Beekumsa. Beekumsa. Yeroo cabbii ho'ifachuu, yeroo ho'aa qabbaneeffachuu, bishaan akka jaallatan gochuu, lafa akka jaallatan gochuu, albuuda akka jaallatan gochuu, teknoolojii akka jaallatan gochuu. Beekuma. Knowledge. Kun knowledge isa lafarraati. Knowledge inni guddaan beekumsa caalu beekumsa isa waaqarraati. Toomaas rakkina beekumsaa nama qabudha. Toomaas wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 5 irratti Toomaas wanta ni dubbatu argina. Ituu 5 biran ga'ee tokko kaaseen dubbisa. Yesuus Kiristoos itti fufee barattoota isaatiin garaan keessan hin raafamin jedhe. Waaqayyotti amanaa, anattis amanaa. Mana abbaa koo keessa iddoo jireenyaa baay'eetu jira. Utuun hin jiru ta'e isinitti nan himan ture. Iddoo jiru sana isiniif qopheessuudhaaf nan adeema. Yemmuu dhaqee iddoo sana isiniif qopheessu, iddoodhuma ani jiru akka isin jiraattanii fi deebi'ee dhufeen gara ofii kootti isin fudhadha. Lafa ani dhaqu karicha achi isin geessu hin beektuu ittiin jedhe. Hin beektuu ittiin jedhe. Toomaas immoo deebisee maal ittiin jedhe? Yaa gooftaa, akka ati dhaqxu, eessa akka ati dhaqxu hin beeknu. Karicha immoo iddoo ati dhaqxu sanas immoo hin beeknu jedhe. Karaas hin beeknu, iddoo dhaqnu sanas hin beeknu jedhe. Hin beeknu, hin beeknu, hin beeknu. Maaltu nu joorsaa jira har'a? Wallaalummaa.
wallaalummaa. Hin beeknu jedhe Toomaas. Rakkinni Toomaas bu'urri isaa burqaan isaa isa kana. Rakkinni Toomaas Iyesuus Kiristoos duukaa didicha malee Iyesuusin hin beeku. Maqaa isaa beeka malee Iyesuusin hin beeku. Bifa isaa arge malee Iyesuusin hin beeku. Gartuu keessatti galee miseensome malee Iyesuusin hin beeku. Obboleessa koo obboleettii koo sin kadhadha. Nama jireenya isaa keessatti bu'aa argatuu fi bu'aa buufatu ta'uudhaaf wanti nuyi barbaachisu keessaa inni guddaan ilma Waaqayyoo Iyesuus Kiristoosin akka gaariitti beekuudha. Yeroo fudhatanii Iyesuusin beekuudha. Eewu Iyesuus maqaan isaa kun maayinni? Namummaan isaa maayinni? Waaqummaan isaa maayinni? Afuurri isaa maayinni? Ayyaanni isaa maayinni? Sagaleen isaa maayinni? Ergamni isaa maayinni? Mootummaan isaa maayinni? Mul'anni isaa maayinni? Galmi isaa maayinni? Kakuun isaa maayinni? Foonni isaa maayinni? Dhiigni isaa maayinni? Humni isaa maayinni? Eewu Iyesuus Kiristoos. Mee waggaa dhufu kana yeroo fudhadhaati Iyesuus Kiristoos wajjiniin wal baraa. Hamma Iyesuusin beeknu, hamma Iyesuusin barru ol jedhaa deemna. Namni jireenya isaatii fi bu'aa buufatu nama beekumsa isaa yeroo hundumaa guddifatudha. Iyesuus Kiristoosin beekuu irratti nama yeroo isaa dabarsudha. Toomaas akkas jedhe, yaa gooftaa jedhe, eessa akka ati dhaqxus hin beeknu, karaati irra deemtus hin beeknu, beekumsa hin qabnu jedhe. Firoota koo waan tokkoon isin kadhadhaa, eessa akka dhaqaa jirru beeknaa, karaa isaas immoo beeknaa. Warri faranjii akkas jedhu, eessa akka dhaqaa jiru namni hin beekne karaan hundumtuu isa geessa jedhu. Eessa akka dhaqaa jiru namni hin beekne asiinis yoo ba'e karaan hundumtuu isa geessa, sababiin isaa lafa dhaqu hin beeku. He who doesn't know where to go, every road will take him there. We have to know our destination. We have to know our destiny and the vision of our destiny. Toomaas isa kana hin beeku jedhega. Jireenya keenya keessatti bu'urri gidiraa keenya, bu'urri booddeettafummaa keenya, bu'urri rakkina keenya inni guddaan wallaalummaadha. Waan laman dubbadhe fixa. Tokkoffaan gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos wangeela Yohaannis boqonnaa 8 lakkoofsa 32 irratti akkas jedhe. Dhugichas hin beektu, dhugichis immoo birmaduu isin baasa jedhe. Waan gurguddaa sadii argina. Dhugaa, beekumsa, birmadummaa waan wal qabatanidha. Dhugaa, beekumsaa fi birmadummaa yookiin bilisummaa. Dhugaan as jira, iddoo kana immoo gabrummaatu jira. Amma Yesuus Kiristoos maal jechaa jira? Gabrummaa kana keessaa kan isin baasu dhugaadha. Dhugaa kun immoo yoo maal gootan keessaa baatu, yoo bartan, dhugicha yoo bartan, yoo eenyu akka ta'e, dhugaan eenyu akka ta'e, humni dhugaa sun maal akka ta'e, jireenyi dhugaa sun maal akka ta'e, aangoon dhugaa sun maal akka ta'e. Dhugaan sun humna maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Dhugaan sun jireenya. Dhugaan sun xiqqoodha. Waa'ee dhugaa kanaa yeroo dubbadhu, yeroo yaadadhu, dhugaan Waaqayyoo baay'ee xiqqoodha. Dhugaan Waaqayyoo akka sagalee Waaqayyootti dhufa. Dubbii Waaqayyoo ta'etu dhufa. Dhugaan Waaqayyoo. Dhugaan Waaqayyoo kuni yeroo dhufu dubbiidhuma Waaqayyooti. Gabroonfattoonni, koloneeffattoonni, hacuushxoonni, abboonni irree, hamoonni, jal'oonni baay'ee tuffatu kana. Kun maal godhaa?
Waaqayyo garuu saba tokko birmadoomsuudhaaf kana erga. Dhugaa erga. Yesuusin erga. Hafuura qulqulluu erga. Ayyaana Waaqayyoo erga. Ayyaanni kun gaafa dhufu dhugaa dhagaa. Dhugaan kun as jira. Gabrummaan kun as jira. Yesus Kiristoos maal jedhe? Gabrummaa kana gara birmadummaatti jijjiiruudhaaf dhugaa kana beekuun keessan baay'ee barbaachisaadha. Ahaa. Kanaaf dhugicha hin beektu, yeroo dhugicha beektan, yeroo dhugicha fudhattan, yeroo dhugicha isin keessa lixu, yeroo dhugichi isin keessatti iddoo fudhatu, yeroo dhugichi isin keessatti guddatu, yeroo dhugichi isin keessatti dagaagu, gabrummaa birmadummaatti geeddaraa jedhe. Akkamittiin soba, hacuuccaa, jal'ina, cubbuu, seexana, gidiraa, dhiphina isinirraa daaka'edha. Hin cabsa'edha. Akkuma kanattas ga'e. Gibsiin hin dha'e. Museen ulee duwwaa fudhatee masaraa Fara'oon seene. Ulee baata waan kan biraan baatu. Kan inni baatee gale garuu dhugaadha. Dubbii Waaqayyooti. Ermiyaas faa, Isaayyaas faa, Hosee faa, Amoos faa, Yoonaas faa, Zakkaariyaas faa gidduu kana lallabaan ture. Miikiyaas faa, Milkiyaas faa kan isaan fudhatanii Asoor dura, Baabiloon dura, Meedoon dura, Faars dura, Giriik dura mootota jajjaboo kana dura dhaabatanii kan isaan tuman dubbii Waaqayyootiin. Dubbiin Waaqayyoo firoota koo jal'ootaaf dukkana gurguddaa diigaa as ga'e. Utuun diigamin, utuun ciramin, utuun gatamin, utuun dulloomin, utuun du'in jiraataa kan ta'e dubbii Waaqayyoo duwwaadha. Aangooniif humni namaa, ijaarsiif gurguddoonni namaa hundinuu humna Waaqayyootiin diigamaa as ga'e. Dhugicha hin beektu. Dhugichis birmaduu isin baasa. Dubbii Waaqayyoo yeroo of keessatti fudhannu, dubbii Waaqayyoo yeroo amanannu, dubbii Waaqayyoo yeroo lallabnu, dubbii Waaqayyootiin yeroo jiraannu, dubbii Waaqayyootiin yeroo deddeebinu, dubbii Waaqayyoo yeroo of keessatti fudhannu, dubbii Waaqayyoo sun humna duukkanaa, humna gabrummaa, humna jal'inaa, humna cubbuu, humna seexanaa jireenya keenyarraa hin diigaa. Jireenya birmadummaa nuuf kenna. Haleluuyaa. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Seexanni akka nuyi kana dhageenyu hin barbaadu. Bar tokko nama tokkotu fakkeenya tokko dubbate, ishee kanan isinitti himee gara xumuraatti dhufa. Fakkeenyi inni dubbate biyya tokko yeroo saree ajjeesuu barbaadanii, saree hamaa yeroo ajjeesuu barbaadanii, sareen sun yeroo inni beela'u eeganii gaanfa re'ee yookiin gaanfa sa'aa yookiin gaanfa sangaa fuudhanii gaanfa sana gaarii godhanii affeelu. Erga affeelanii booddee gaanfi suni affeelame yeroo inni loon xibaa ta'ee lallaafaa ta'ee foon lallaafaa fakkaatu jala buusu. Foon laafaan argadhee jedhee nyaatee garaasaa keessa gaafa lixu gaanfi sun yeroo dhaqee qabbanaa'u deebi'ee lafee ta'aa dhufa. Garaasaa keessaa, garaachasaa keessaa tarsaaseetu saree sana ajjeesa. Dhugaan akka kana. Wangeelli akka kana. Wangeelli dukkana keessa suutadhee lixa. Namuma dadhabaa tokkoon dhufa. Namuma wallaalaa tokkoon dhufa. Namuma gatamaa tokkoon dhufa. Nama jooraa tokkoon dhufa. Suuta jedheetu haala keenya keessa erga lixee booddee gaafachi qabbanaa'u garaa diina keenyaa tarsaasee saba isaatiif birmadummaa kenna. Garaa diina keenyaa tarsaasee saba isaatiif ifa kenna. Firoota koo kana gaarii godhaati qalbeeffadhaa. Akkas jedhee Toomaas rakkoon keenya beekumsa hin qabnu jedhe. Maaliif beekumsa hin qabnu? Nu keessan galle. Nu keessan lixne. Toomaas rakkinni isaa isa kana. Yesus Kiristoos lafa kanarraa wanti isa boossiseef isa gaddisiise inni guddaan, lafa kanarraa wanti isa boossiseef isa gaddisiise inni guddaan, rakkinni namaa inni guddaan dhukkuba miti.
gabrummaas miti, hinaaffaas miti, jibbas miti, hidhaas miti, roorroos miti. Iyesus Kiristoosin kan imimmaan buusee boossise inni guddaan wallaalummaadha. Iyyeruusaalem, Iyyeruusaalem, Iyyeruusaalem. Fayyina keetiif kan siif ta'u har'allee ammallee utuu baratteetta ta'e jedheetu boo'ee Yerusaalemiif. Yeroo inni magaalaa Yerusaalem keessa seenu namni isa beeku hin turre, namni isa laalu hin turre, namni isa amanu hin turre, namni isa waaqeffatu hin turre. Dhugaatu isaan bira deemaa ture. Harka Roomaarraa kan isaan bilisa baasu, harka cubbuurraa, harka seexanaarraa, harka hiyyumaarraa, harka jibbaarraa, harka badiisa barabaraarraa kan bilisa isaan baasu, birmaduu kan isaan baasu, dhugaan jireenya barabaraa Iyesus Kiristoos isaanuma maddii utuu adeemaa jiru, isaan garuu isa hin beekanidha. Hin beekanidha. Wallaalummaan rakkina ilmoo namaa keessaa isa hangafa. Toomaas maaliif nama rakkataa ta'e macaafa qulqulluu keessatti? Inni jalqabaa nama dafee abdii kutatudha. Inni lammaffaa nama beekumsa hin qabnedha. Maaliree falli keenya bara kana? Iyesus Kiristoostu akkas jedhe, yaa gooftaa eessa akkati dhaqxu hin beeknu, karicha moo akkamittiin beekuu dandeenya jedhe. Iyesus deebisee, karichi, dhugaan, jireenyi ana jedheen. Orkee lama taardaa labaasha. Ani murteeffadheera. Bu'urrii, qorichi, maddi, falli, rakkina keenya fooniitiif rakkina keenya afuuraa Iyesus Kiristoosi. Ani murteeffadheera. Rakkina dinagdee, rakkina siyaasaa, rakkina hawaasaa, rakkina waldaa, rakkina maatii, rakkina fayyaa, rakkina dhuunfaa, rakkina waloo, rakkina ardii, rakkina addunyaatiif qorichisaa Iyesuusi. Qorichisaa Iyesuusi. Beektota falaasamoota, dhaabota, meeshata ta'uu da'uu hin danda'u. Ilmaan namootaa qulqulleessee birmadoomsuu kan danda'u ilma Waaqayyoo Iyesus Kiristoosi. Ani isa kana amaneera. Kanaafan itti cichee guyyaa 40 gargar hin kutin Iyesuusin lallabaa jira. Inni dhuma rakkinni Toomaas inni dhuma amantii dhabuudha. Isa kana isa hundumti keessan beektan waan ta'eef yeroo dheeraa irratti hin fudhu. Gooftaan keenya Yesus Kiristoos erga du'ee du'aa ka'ee booddee ergamoota isaa 11 walitti qabeera. Yuudaan du'eera. Ergamoota 11 yeroo walitti qabu gara booddee badee biyyaa badee abdii kutate ka. Iyesus Kiristoos kan inni du'aa ka'ee gaafa sanbataati. Torban tokko darbee guyyaa 8ffaatti barbaadamee kan argame Toomaas. Hin bade. Maaliif bade? Dafee abdii kutata. Maaliif bade? Akka Iyesus Kiristoos du'aa ka'u beekumsa isaa hin qabu. Iyesuusin hin beeku. Biyyaa bade. Iyesus Kiristoos dhufee itti mul'atee wajjin dubbatee wajjin haasa'ee hafuura isaatti baafatee hafuura qulqulluu fudhadhaa ittiin jedhee aangoo itti kenne, aangoo waldaa kiristaanaa itti kenne. Yeroo kana hundumaa torban tokko guyyaa 8 guutuu Toomaas achi hin jiru. Badeerachi. Abdii kutate kaa. Itti dhaamanii ilmi Waaqayyoo Yesus du'aa ka'eera ani nama nu'e. Hamman foonsaa madaasaa ijaan argutti, hamman dhufee harkaan qaqqabadhutti hin amanu jedhe. Kottuttiin jedhanii hin dhufee Iyesus Kiristoos achitti isa argeega. Achitti isa argateetu Toomaasii wajjin hin dubbate. Baay'ee na gammachiisa. Toomaasii wajjin dubbate. Toomaasii wajjin yeroo dubbatu kottuuti qaqqabadhu jedhe. Harka isaasiin qaqqabate. Quba isaa kana keessa harka kaa'ee Iyesus Kiristoosin argee hin amanu erga jedhee booddee wal'aansoo sana erga jedhee booddee
yoon harkaan qabe malee hin argu erga jedhee booddee Yesus Kristos ofitti butee Yesus Kristos ofitti dhiyeesse kottuuti ilaali kottuuti qaqqabadhu jedhe nama abdii kutate nama beekuma hin qabne dhufee dhuma irratti gaafa Yesus Kristositti bu'u akkas jedhe Toomaas ammanan amana jedhe ammanan amana gooftaa koo ati gooftaa kootii ati waaqa kootii jedhe ati gooftaa kootii ati waaqa kootii amma ani nan amana jedhe maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u ati gooftaa kootii ati waaqa kootii ana amma nan amana. Toomaas jireenya isaa keessatti guyyaa 8 booddee Yesus dhufee isaan gidduu yeroo inni dhaabate sana gooftaa koo Waaqayyoo koo jedhe Wangeela Yohaannis boqonnaa 20:28 irratti gooftaa koo Waaqayyoo koo jedhe Yesus Kristosiin namni Yihudii tokko Waaqayyoo koo jechuun salphaa miti. Afaan Giriikii isaatiin an dubbisan ture. Eipen auto ho kurios mu kai ho theos mu jedhe. Ho kurios mu kai ho theos mu jechuun ati gooftaa kooti ati Waaqayyoo kooti jedhe. Oya kladanda lalabash. You are my Lord and you are my God. Shikar dalama satora damashiria. Sana booddee Toomaasii xis ximba jedhu macaafa qulqulluu irraa hin arginu hin fixe Toomaas dubbiin kanumaan dhume. Toomaas sana booddee eessatti argina hojii ergamootaa boqonnaa 1 irratti hojii ergamootaa boqonnaa 2 irratti hafuura qulqulluudhaan xiq jedhee erga guutame booddee hojii ergamootaa boqonnaa 8 irratti gaafa biyyi lafaa tamsa'u Toomaas wangeela fudhatee Indiyaa bu'e. Eeshiyaatti dhaqee lallabee achitti wareegame. Wangeela fuudhee Hindiidhaan kan ga'e jalqaba Toomaas isa kana. Achitti wareegame gaa. Achitti du'e. Har'a biyya Hindii keessa amantoota miliyoonotatu jira. Ammayyuu lallabamaa jira. Ammayyuu boba'aa jira wangeelli. Hin dhaamne. Gooftaa koo Waaqayyoo koo jedhe. Hin birmadoome. Bilisoome. Bilisa ta'e. Free man in the name of Jesus. Abdii kutannaan hin jiru. Wallaalummaan hin jiru. Shakkiin hin jiru. Maaltu jirare? Yesus Kristos wajjiniin gara fuula duraatti. Yesus wajjiniin gara fuula duraatti. Gaaronni yoo rommaniyyuu, Yihudaan yoo fokkoreyyuu, shirri yoo xaxameyyuu, haalli yoo mijachuu dideyyuu, dubbiin yoo dukkanaa'eyyuu, wanti nu sodaachisu baay'ee yoo jiraateyyuu, gara fuulduraatti Yesus wajjiniin. Gara fuulduraatti ilma Waaqayyoo wajjiniin. Yesus du'aa ka'eera. Seexanni moo'ameera. Duutis injifatameera. Maqaan Waaqayyoo bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ekar dalabasha tan dalabadia. Ergaa kanaan akkasin jajjabaattan abdii kooti, amantii kooti. Waaqayyoo ergaa kanaan isin jajjabeessu. Seenaan Toomaas dinqisiisaadha. Seenaan Toomaas baay'ee dinqisiisaadha. Har'a maqaa Yesuusiin abdii kutannaan nu gidduudhaa haa kufu. Wallaalummaan nu gidduudhaa haa gubatu. Amantii dhabuun nu gidduudhaa haa kufu. Ekar dalabasa tardelebeshia. Maqaan isaa bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Waaqni keenya jiraataadha. Ekar dalalalabaashandolalalabaasiya. Gammadaa ergaa kanatti share gochuun irraanfatinaa, subscribe gochuun irraanfatinaa, namootatti dhaamaa. Guyyaa sanbata guddaatiif jalqabee isa dhumaa guyyaa 5 itti adeemnaa kadhannaa keessanitti jabaadhaa. Yesuus wajjiniin gara fuula duraatti. Abdii kutannaan hin jiru. Sodaachuun hin jiru. Baqachuun hin jiru. Yaadda'uun hin jiru.
akka Toomaasiin jijjiire jireenya kootiif jireenya kee hin jijjiira. Waaqayyo isinii wajjiniin haa ta'u. Nagaa gooftaatiin eebbifamaa. Haleluuyaa. Sodaatini loli gamnomi malee sodaatini loli gamnomi amalee. Konkolaataa fardiin ilaalte garaa kennaa hin sodaatin Gibxiin si baase garbummaa si bukkee jira yemmuu hundaa. Konkolaataa fardiin ilaalte garaa kennaa hin sodaatin Gibxiin si baase garbummaa si bukkee jira yemmuu hundaa. Loleeche ka Waaqayyooti loleeche ka Waaqayyooti loleeche ka Waaqayyooti moo'ichisoo ka Waaqayyooti loleeche ka Waaqayyooti loleeche ka Waaqayyooti loleeche ka Waaqayyooti moo'ichisoo ka Waaqayyooti sodaatini lole gamnomi malee sodaatini lole.